Haadha koo yaa tiru. Haadha koo yaa tiru addunyaa kanarraa kan siingitu hin jiru. Baattee na guddistee kanarraa na geessee waa hunda dandeessee. Beelaaf dheebuu hundaa anaaf jecha baattee. Ofii keetii daartee anatti uwwistee. Ofii keetii beeltee anaan beela baastee. Wayyaa haadha tana waa'ee kee maalimee maalliisa? Wayyaa jiruu tana kan addaan nama baastu. Wannan keessa jiru silaa yoo soo dhageesse qalbiin gas hin teessu. Maal godhu gaa silaa hin wallaalu garaan alaatu. Waan biraa hin jedhu lafaati jirtu nageenya haa jiraatu. Waan biraa hin jedhu bakkaati jirtu nageenya haa jiraatu. Yoo haadha jedhanii waan salphaa fakkaata. Yookaan bira jirru nuuf hin galu jaalalli isheedha. Garuu gaafa biraa deemni yaadan cabaa hafna. Wayyaa haadha ofii maalin si madaalu? Waaqayyoomti guddaan umurii kee nuuf haa laalu. Waa'ee kee ibsuudhaaf yeroo nuun hangeessu waa'ee haadha keenya gurri koo hamaa dhaga'uu hin dandeessu. Isiitu si dhaabee har'a kan namaa wal si qixxeessu. Waa'ee haadha kootii nan dubbadhu ijji koo imimmaan qabachuu hin dandeessu. Warri haadha qabdan yoomiyyuu yaadadha. Qarshii qofaan osoo hin taane yaadan cina ishee dhaabbadha. Maal barbaadda jedhaati mee ishii gaafadha. Qarshii caalaa yoo sitti dhiyaatte keessi ishii boqonnaa argata. Haati tantee gaafni ishii si jaalattu gaafa ati harkaa qabdu miti gaafa dhabduu ishiin singattu. Gaafa ati urgooftu miti kan isiin si jaalattu gaafa ati ajooftu ishii singattu. Dhabaaf qabaattee keetiin haati jaalala ilmoof hin madaaltu. Ofiisii nyaatamtee siin kan nyaatamu olchitu. Wanti akka haadhaa eessumaan jiraatu. Meetti yaadadhaa hoggaa daa'imummaa keessanii yoo abbaan keessanii sirraa eebu eenyu jalatti dheessitanii ofiisiitii si dhoksitee kan bakka kan keessiif dhaanamtu. Wanti akka haadhaa eessumaayuu hin argamtu. Tarii yoggaa bira jirru nuun galle jaalalli. Garuu yoggaa biraa fagaatan isin maal yaaddani? Haati dandeessuu waa maraa utubaa jireenyaa koottaa ijoollee koo jettee walitti kan nama qabdu. Hamaa ilmoo ishii dhaga'uu hin feetu. Egaa maal godhuree jiruun biyya lafaa adda nama fageessitu. Wanna keessa jirtu silaa garaan isaaniitu wallaalu. Egaa maal godhuree jireenyata akkasii lafa jirtanitti nagayyaa kadhaa fi garaan haadha dhaltee yoomuu galiin taa'u. Hamma jaarsi agartuuti ishii sin amantu. Hin nyaatti moo hin dhugdi jetti. Gaafii ofirraa gadi hin teessu. Mee mucaa kootu na bilbila maal keessa jirti kan jettu. Wanti akka haadhaa eessattuu hin argamtu. Isheen haadha qabdu atayyaana qabeettii. Inni haadha qabu atayyaana qabeessa. Waan isiin barbaaddu gaafadhu boqochiisi qalbii ishee. Birrii kan kee miti kan isiin gammaddu. Gaafa aloo ati jetteeni yoo sagalee kee dhageessu. Wayyaa haadha tana. Umurii kee waaqayyo bichaan nuuf haa dheeressu. Haati laaftuun qabdu osoo ati rakkatte ishiin kan sin dhiiftu. Haadha kan keessanii itti hin boonina ittiin boonaa malee iseetu si dhaabee si taasise har'a sabboonaa. Jabaattetii miti kanatarra geesse waaqayyoon gaditti ishiin siif waa hunda dandeesse. Harkatti si baachaa dugdatti quraaniif kasana baattee si guddiste. Waa hunda dandeessu wanti akka haadhaa eessattuu hin argamtu. Haadha kee yaadadhu har'a haadha gaariirras yoo jiraatte ati kaleessa maal keessa dabartee si geesse isheen asiin. Kana egaa hundumti keenya uume itti hayyaannu meeqa keenyatu maal rakkatte maal si gargaara jechaanii kan jiru. Hunduma keenya fukuun gaafii haa ta'u. Haadha keessan jaaladhaa. Waa'ee haadha keenya gurri koo hamaa ishee dhaga'uu hin feetu. Warri haadha qabdan umurii isiniif haa dheeressu. Warri immoo haadha hin qabne jennataan haa qananiisuun isiniin jira. Egaa har'a kan argame manaaf asitti
Ashama harka fuunee kabajamtoota fi daawwattoota astuutuuf hundumti keessanuu nagaa keessanii nagaa isin gaafachuu hin daganne akkan jirtu alaaf keessatti teessanii astuutuuf warri hordoftan hundumti keessanuu nagaa fayyaa keessanii anis nagaa kooti galata waaqayyoo. Egaa har'aa mana astuutuuf 23 argama. Egaa ani nagaa kooti gara kootinii waloo gabaabduu kana isiniif dubbisee jechuudha. Egaa haati keenya gaafa bira jiru tarii jaalalli haadha keenya nutti dhaga'amuu danda'a. Namni haadha hin jaalanne hin jiru. Hundumti keenya haadha qabna, haadha jaalanna. Giriyaa ta'utti yaadee jirra. Waan isheen barbaadu gaafachaa jirra. Isaan birrii keenya caalaa nu argu, sagalee keenya dhaga'uu yaadu. Kanaafuu hundi keessanuu warri haadha qabdan kan hin qabne osoo hin qabaadhe kan qabummoo kan bakka isheen hin jirre hin yaadanne hin jira. Wanti argeerraa illee kan irraa hubadhe illee hin jira jechuudha. Kanaafuu akkasiin isiniin jedhaa lafuma jirtanitti nagaa fayyaanaa ta'a. Horaa badhaadhaan isiniin jedhaa wanti osoo hin jenne bira hin dabarre tokko yuutuubii astuuti. Warri maatii hin ta'in chaanaal kanaaf warri haaraan ta'in sabiskiraayib gochuudhaan maatii sitti dabalama. Sheer laayik gochuudhaan cinaa ishee dhaabbadhaan isiniin jechuu jaaladha. Astuun nama baay'ee jabduu fi cimtuu taatedha. Hundumti keessanuu isiniin jaaladha. Isiniin kabajaa hunduu kennaa addaa qaba waan ta'eef kennaa keessan irratti isiniin dinqisiifamtu. Hundumti keessanuu jechuudha gola haala mijanne keessa dhaabbattanii warri yuutuubii hojjettan akkasuma wal jajjabeessaa warreen hojjechuuf fedhii qaban illee kakaasaan isiniin jedha. Hunduma keessanuu isiniin jaaladha. Wanta walii gochuu qabdanii wal cinaa dhaabbadhaan isiniin jedha. Hunduma keessanii guyyaa gaarii turtii gaariin isiniif hawwaa turtii gaarii.